الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Dadan, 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 dadan. Waan bareeda. Giftii maakishaa. Ah! Hin bareeda. Gara galchaa si hafuurri keenya gara galchine. Giftii maakishaa kiyya ሁለት ሺህ ሶስት mallattoo kenna mara qaba. Maashaallah. Kanatti hedduu hedduu natti tole. Family keenya inni keessaa nafne jechuudha. Yaa Guyyaa guyyaa ergiteellee family keenya keessa maqaa keessan turani. biratti na dabalatta. Gartanii guys, isin jechuun nu jidduu jirtanii jechuudha. Hedduu isin jaalanna argitanii, namni illee gaafa nu ergu akkanan nu erge jechuudha. Maal akka isin akka itti isin jaalannu. Kuni isinii, kuni onnee adiidha. Tole, deemee uffadhu, kootti si ilaala. Amma natti uffataa dura. Qoy, amma dura hin ati uffadhu, kootu, ani lubbuun galate. Surreenas. Bareedduu Oromoo qalloo maal akka jiruun hin beeku. Dhugaa rabbii, saadaa tiyyaa, obboleettii qaalii, jecha siif hin qabdu. Jaalannaa, hedduu si kabajnaa, galatoomii sin jennaa jechuudha. Wallaahi jecha hin qabu, maal akka hedduu gammadee, dhugaa rabbii, thank you. Mee dubbadhu atillee. Ani Saada. Soddaa. Soddaa ta'e baay'ee galatoomi, baay'ee nu ulfaadhu, wallaan asiin giiftii nu ergite kanaaf hedduu takka. Naa galatoomi bicha adoonnoo waan jedhu. Warri mana kanaa bultii galatoomii jedhaanii koottaarraa nu ergite, hedduu galatoomii nu jaani hundi keessanuu as jalatti warri family keessa. Minisootarraa nuuf ergame meeshaan kun. So mashallah, thank you so much. Shukran. Nutis family keenyas hedduu hedduu. Very good, thank you. Qaama uffanni lacha. Deemati dura. Illaa kunoo hin kaanii. Hin kaanii! Ka'eera wallaa lazii. Wallaahi laazim. Si himee naa si himee. Hedduu bareeda, family. Allah. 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 Mashallah. Silkiin kiyya maa ta'ee jirti? Guys, libbii adii bichaa nu ergaa amma jalaa. Libbii adii bichaa nu ergaa. Maasha Allah. Hedduu bareeda, dhugaa dhiiraa. Hidhaa hiikireeti, maal hidhaa hiik? Laa, eegaa laaleeti, barkan kee laaleeti. Maa yoo midheen? Ana irraa irra bareeda moo akkam isaa waliin dubbii? Akkasillee siiraaf isaa moo isi? Guys, ana irraa irra bareeda. Hedduu bareeda, dhugaa rabbi. Mashallah. Sirraa bareedeera wallahi. Yaamraa. በጣም itti bareeda malee. እስቲ ቂበጪ ቂብጥ ብጥ ዘንጭልኝ ጅልጥልጥ የማይሽሉ ይቁጥቁጥ የምኑ ቆይ ሙዚቃ garuu ati kasiin jedhu አላለቀም እኮ፣ hin dhumanneera. Maarree. Walleessaa kanaan jechuudha. Maaliif dhuftee reeboona baastu? Kootu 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 malee dafee kootu. Haga yoo naana raastu. Maaliif dhuftee reeboona baastu? Wayne. Akka garaa kee haala nama ijooyte keessa keessa galtee garallee na raastee keessa keessa lafee oka keessa seente yaadamee dhigaatti makamtee keessa keessa lafee oka keessa seente yaadamee dhigaatti makamtee akka garaa kee haala nama ijooyte keessa keessa galtee garallee na raastee keessa keessa lafee oka keessa seente yaadamee dhigaatti makamtee keessa keessa lafee oka keessa seente yaadamee dhigaatti makamtee. Sinawayyaa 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 fedhuun hin barbaadu si tolaa gayaa ati na beeki na beeki garaa kiyya sadabeen nama rachi maraa sadabeen nama rachi garaa. Sinawayyaa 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 fedhuun hin barbaadu si tolaa gayaa ati na beeki na beeki garaa kiyya sadabeen nama rachi maraa sadabeen nama rachi garaa. Eh? Tokkoffaa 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 tokkoffaa. Shaasii godhee. Akka ajaa'ibatti. Sadabeen nama raachi garaa. Bishaan bishaan dhugi. Eh? Bishaan dhugi hin dadhabne. Haganaafu. Bishaan xiqqoo dhugi hoo. እሺ. Waan itti qabna godhayyuu walee mallee mooraalli kana sun Eh? mooraalli baay'een qabee. Maal? Maal jee? Maal jee dhageessanii? Ta'e naa hin dhageenye yoo dhageessan blockiin isin godha dhugaa rabbi. Osoo naa hin dhageenye dhageenye naan block si godhaan. Dhagitti jaasin. Maal jeese? Maal akka jeen dhageenyaan illee. Akkasiin jedhu. Eh. Maal naan jetta? Maal godhaa jirta? Maal naan jetta? Waa yaadaa jirta? Waa yaada jirta miti? Waan siin jedhu. Ni beeka barraa waan ati hojjetu deemu. Maal jettee? Maal hojjechuuf? Ara kiilootti warra booletti sii banuu jedhee. Eh? Aratti Lageettu itti beeka. Akkami warra booletti sii banuu miira keessa si galchaa. Lakkoofsa tokko. الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا كربا إلا نفسته. Jaarsi kiyya kun jaarsi kiyya kun akkuma ibsaa darbee miti darasaa guyyaa Yaa keessa Rabbi ni dandeessa. Ijoollee wal jaalatte tana yaa Rabbi waliin naa urgeessa. Yaa Rabbi ni dandeessaa wal naa oof. Yaa Rabbi ni dandeessaa wal naa dhageessa. Yaa Rabbi bi'izzatika wa jalaalika yaa Rabbi ni dandeessaa waliin naa gadhaaf. Yaa Rabbi ilmaan isaanii maakii fi ibsishaan ilmuma akka isaan dhalan saniin arkuu hawwa ilmaan isaanii yaa Rabbi na garsiisa. Yaa Rabbi dhalanii dubbatanii akka ergatan yaa Rabbi naa godhu. Intala yoo taate ammaa kibbaati baay'isa warra rabbiin ilma haa kennuuf jedhi. Du'aa'ii namarratti hin balleessin Amalli isaa jaartiin. bishaan bishaanuu nama hudha amala ibsaa gizee ilaalanii jedhan intala yoo taate ammaa kibbaati waan taateef dhiira rabbiin si haa kennu. Amalli kiyya akkamii? Ishi. Arichi bozaazaa. Du'aa'iin balleessanii bar waan ofii haa du'aa'ii akka Kan isheenis du'aa'ii akkamiin balleessanii. Yalla. Yaa Rabbi nu dandeessa jaalachis. Yaa Rabbi ka akka Aliin godhe ibsaa. Guys, doonaatii lama. Akka Faatimaa godhe maatii. Yaa Rabbi ni dandeessa. Guys, donaatii lama. Brother was caught in the crossfire.